Akkam jirta? Nagaa keetii Garagalata Waaqaa. naguman jabaata kiristaanaa mi'aati. Maal jechuudha? Ati maal amantiin kee? Hin qabu. Amantiin waan qabdu? Yes. Eenyu si uume ishee? Hin Eenyu si beeku. jiraachisaa jiru? Hin beeku. Waan si uumes waan si jiraachisus hin beektu? Akkas abiibti. Waraabbatte aannan ta'e. Ani immoo sittan himaa. Rabbi si uume. Deebii maaf deebii. Subhaanoo taaloo asii si ga'e akka dhaabbattee deemtu, akka nyaattu, akka dhuddu, akka raftu, akka kaatu kan si eeyyame Rabbi subhaanoo taaloo wal taa tokkicha. Ishee. Yoo kana malee omtuun na jiraachisaa hin jiru, omtuun na nuumne hin jedhamu. Hin jedhamu Rabbi subhaanoo taaloo suume ana suume si suume. Hayyee. Si ta'ee? Miskiina garuu baay'ee way maashaallah wallahi osoo tokko ta'e arraba deddeeratu. Ijoolleen akkanaa immoo miskiinota ba. Waan na gaafatu qabdaa Oromummaa. Laana maallee si gaafachuu hin qabu. Hin barbaadulleen hin fedhulleen beekta miidiyaa kanarratti baay'ee lafatan natti hin tolu kenna. Waan barbaade gaafii waan qabaadhe waan na hubachiistu keessaa si gaafadha rakkoon hin jiru. Inni innaat mataarra na jirta kalas. Mataarra na jirta rakkoo takka hin qabu. Afaan nagaan afaa caalaa jedha Oromoon laa. Seegalee? Jedhaa jedhe Oromoon. Afaan gaarii waa hunda caala abshirii keessa inni dubbisuu yoo barbaadde abshirii. Asiinis yoo anaasofna jette abshirii bakka hundaan abshirii ala raasii walla. Ani duraan ortodoksiin ture hin beektame. Masiin beeka kennaa siis hin beeku. Amman si arge dhengaddan si arge rabbilii fi baay'een hordofu beektaanii yoon seenes bakka akkanuma viidiyoo gagadhiisee baamana chaalenjii qaba. Eenyu beeka masiin beeka jechuudha. Siis hin beeku. Ana nan beektu? Maal kufattana jalatti ijoollee? Akkamitti na wallaalta sii gootittiidha baran. Wallahi maashaallah. Gootittii warra kiristaanaa kottaa rabbi tokkotti amanaa warra jettuun. Kenna hin jedhamu kalaas. Ayibbaalem. Haye. Eebbaalaan mishigiraallo minno. Rabbitti amanaa jechuun qaamfii miti bar. Ergaa san biraan keenya. Yoo lapheen koo na ajaje malee barkennaati jetteef hin ta'u. Yoo lapheen koo karaan dhugaa kami jedhe yoo wangeela dubbise. Ati na yaamte binnuhu. Ati na yaamte. Ani sababa si Oromummaati malee ani si qajeelchuu hin danda'u. Asi qajeelchuu Rabbi subhaanoo ta'ala dhagaye Oromummaati dhaamsa si dhaamsa ishi. Ati waa takka jechuun atama miskiina wallaahi miskiinati mataarra na jirta Rabbi. Laannoo afaan gaarii dubbattaa isa sitti dubbadheerra hin beeku jechuun akka waan beektutti si galee. Osoo amma kiristaana kan biraa ta'e qaata na arrabsanii balaa buusanii baqa siin jedhe la ani garuu dhaga'u. Si galee ani dubbachuutti haasawuutti waligaluutti namana malee arrabatti naman. Maaltu akka jiru beektaa kennaa jechuudha. Dhugaa rabbi ani waan tokko waan na aarsu miidiyaa kanarratti jechuudha. Namni kamiyyuu gaafii yoo sin gaafate yoo dandeessan deebi'a. Yoo dandeessan deebisaa. Yoo dadhabdan immoo dhiisaa waliin arrabsina. Inaante maal taatan abbootiin biyyatti sheekii fi qeesii wajjin jiraachaadha. Simmaaf ol jibbitu anaaf ikkoo gaafiidha dhugaa rabbi. Amantaan kan abbaati lash azalatti wal arrabsitan. Nagaadha kaasin. Dhugaa keetti. Inshaallah. Abshirii maari abshirii. Bisaan anaka keetii kana rabbaa baayisu wallaahi anaka keetii kana inshaallah rabbil aalamiina baayisu rabbi waan ofii jaallatu si haa kennu karaa isaarratti si haa qajeelchu maamaatii wallaahi namoota gaggaarii rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa isaarratti si haa qajeelchu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhani waan ofii jaallattan obboleeyya keessanii jaalladhaa jedhu nuti kan ofii jaallannu maa inni islaamummaadha rabbi tokkicha namootaaf jaallanna akka waliin jannata seenuun jaalladha kana feena si galee kanuma malee la Oromummaati hojii dhabee waan hojjedhu dhabee miti. Isanas taa'ee sitti dubbataa jiru yookaan immoo isaan wajjin hin dubbadhu jechuudha. Ani sababa ta'ee
namni tokko yoo qajeele wajjiniin jannata seenu ajiriinis rabbiirraa hin argatamu anis gammaduun taa isaanis gammaduu ta'u haada hii dooniyaa yaani dooniyaa dhiisne deemna garuu waan gaarii yoo walii dhaamsine immoo walumaan boru milkoomnaa jechuudha inshaallah. Hayyee galatoom fayyaa ta'e. Meesi gaafatuun barbaada xayyibe ati islaamummaa dhiisi waa'ee kiristaanaa haayee islaamummaa akkamitti hubattameeti islaamtota akkamitti hubatta maalitti amanu jettee hubatta? Lakke ani homaayyuu waan barbaade waaqessanii dhiisanii ani takkallee amantaa nama kamii xiqqeessuu hin barbaadu dhugaa rabbii jechuudha. Ati musliima taateef ijoollee kiristaanitti maal dhaggeeffadhu? Xiqqeessi maamatii akkamitti hubatta maalitti amanu jettee hubattan jedhe malee xiqqeessi hin jenne islaamummaa xiqqeessi islaamummaa waan xiqqaatu miti bara. Ani hin beeku waan maxxananiyyuu hin beeku na dhiisi. Ani sitti meebee jalqaba gaafeete na gaafatte asii afaanii na baasuuf nagaa dhakaati. Ani nagaa barbaada. Ani hin beeku si jammar. Kenna ani waa'ee islaamummaa waan hin beeku tokko hin qabu. Ishi baruu keeyoo keetis hin beekutte bara kun ishi keessi tani maa islaamummaa sitti muu? Laalaa galatoon. Duujan makana maal jiraata reeti tokko baruu qabda bar dirqama keessa tokko baruu. Ani isaan waaqessu nan beeka. Kanaaf maa inni ishee isaati waaqessitu maa inni? Inni nani waaqessu Yesuus Kiristoos ilma durboo Maariyaamidha. Isaan alatti Maariyaam ilma barargite ilma namaa akkamitti waaqessita reeti? Kenna dhaggeeffadhu dhugaa rabbi wallola kana barkan ijoolleedhaan wal arrabsitu sun. No sumata mana jedhee ke ilma madurboo Maariyaamii waaqessanaan jetteen kaani amma tafaan keetti ilma namaa akkamitti waaqessita reeti ilma Maariyaamii? Durboo Maariyaamii waaqni koo isa qofaadha. Fayyisaan hundumaa. Ilma Maariyaamii maa waaqessita reeti tayyib? Ilmi Maariyaamii na waaqessinaa jedhee bar. Eessatti akkana jedhe kenna kanaaf ijoolleedhaan wal lolta karaa sadi bu'een deema na waaqessinaa. No kitaabuma keessa na sitti ba wallahi kitaabuma keessa dhagee Oromummaa. Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 31 irratti ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhe akka abbaan koo na ajajetti akka abbaan koo na ajajettan isin biraan gaa malee miti isin jechuuf hadhaamsi kiyyaa. Ani nimbeeka akka Maariyaamitti amantan akka Goorgisitti amantan akka Sillaasitti amantan akka Kidaamiratti amantan nimbeeka garuu waaqa 44 dhiisa tokkotti waaqa tokkotti amanaa siniin jechuufan ammas dhaamsi kiyya rabbi tokko baga amanne silaadhaan ta'u jennaan baate. No nuti waaqa 44 sagan waaqa tokko qofa saganna dhiisi akkasin godhini. Eenyunis isheefnaan eenyunis Yesuusi nuti maal jenne amanna waaqa tokkichatu በአማርኛ ነው የሚቀናኝ በአማርኛ ላውራሽ እኔ አማርኛ አላውቅም ሀባይ አፋን አማርፋነት ናተን ቤኩ አፋን ኦሮሞ ዋሴ ኦኬ አርፈቱም በይፈቲ ኖ ቤኩ ወላሂ ና ቤኩ አሳዋን ቤኩን nuti waaqa tokkichatu በሶስት አካል ተገልጠዋል ጀነ ያመና ምትሬ ራሱን አንዱ አምላክ አፋን ኦሮሞ ናሴ ሶስት አካል ሚውቲ ቀበዳ ካሞ እርገ ቶኮ ወጭና ቶራኮ ዳይ ወጭና እርገ ቶኮ ዳሬ ራጦምሮ ሲንቲ ዴቢያ ኦብሳ ዳሬ ማንቱ ሲያተ ወጭ ሸዱላ ኢላሃ ኢላላ ቋሜ እሺ ኡስታዝ ተኮና ገልቻ ቡለን ነብራ ሰላታ ጅሩ ኦብሳ ተኮ ሚችል ሰው ብታስገቢ ደስ ይለኛል Obsi xiqqoo qoy nangalcha na jiraata isheen obsi. Masii asii fi dasitaan nagaa jirtu. Ijoolleen kun hundi keessanu. Irraa dhuguu nagaa keetii hundi keessanuu akkam jirtu nagaa keessanii. Warri kunis nagaadhaa jedhee moodifamanii maal goonaati tolfama sabna deemneen baanu. Ana na erginaan seene malee seene wali maalame. Boota akkanaa dhaabbachuun jaaladdan. Ani illee waan akkana kana seeneeti sin beeku haasayeeti sin beeku nama olla seessanii naannuma nurseenee agana sirra ga'e immoo maal fasseeneen jedhee garuu immoo kennaa dhiifama wajjiniin jechuudha isin yeroo hunda hin haasoftu garuu silaa waan sin hin galleef deemtanii miti lammaffaa deebitanii maal maaf haasoftu amanuu jechuu fi amantii jechuu yoo beektu qofa. Ishee haaya mee walitti ol gaafannaa haaya. Meeti sin gaafadhash. Amanuu jechuu fi amantii nu garagara amanuu fi amantiin garagara.
Maaramitti namantu gorgisitti namantu maalitti namantu nuti kan itti amannu Kiristoos qofaadha. Keessa gannuufis isa duwwaadha. Gorgisii fi sillaaseen kun maaramee maal gootii laxxafamtee manarratti daawwannaadhaaf yookaan immoo bareedinaan manarratti laxxafama bataskaana keessatti. Kasanii yoo laxxafne bareedinaaf illee yoo ta'e namni footoo ofiitu nu foonii kunuyyuu footoo keenya kaanii laxxafachuu maftii qabna kasanii beektee. Maariyaamiif kan sagadamu kan kabajaa kan jaalala keenyatti ibsa malee anamlikoo kan sagannuuf waaqa tokkichaaf qofa shuguxii kiyya. Sagada waaqummaa kan sagadamuu fi Iyesuus duwwaadha. Wangeeruu miutii qabadhaa obsaa meessin erga tokko wacinaa akka daa'ima. Iyesuus qofa kadhattu. Iyesuus qofaaf saganna nuti. Kan biraa kan sagannuuf hin jiru. Yoo sagannee sagada waaqummaati fi sagada kennaa sagada kabaja addaan baasaa beekaa malee hundumaaf sagadduu hin jirinaas yeroo hunda jechuudha. Ishi maaliif yaa maaramiitu akkana naa godhi yaa gorgisa akkana naa godhi jedhu ergatti namanne erga waaqessine maka adda nam. Waaqessine kan. Eessaa fiddan wantuma kana iyyuu eessaa fiddan? Egaa waaqessine eessaa fiddan? Dirqama waaqessuu qabu reemaa. Eessaa fiddan aangoo isaanii waan beennuuf hojii isaanii waan beennuuf akka nu gargaaran waan beennuuf malee hin waaqessinu ishee. Maalirraa isin gargaaran? Waan nu gargaaran dirqama sitti himuun qabaa reemaa. Maalirraa sitti gargaaran reemutti beekaa? Maalirraa sitti gargaaran? Waan na gargaarte fan nan beeka ka. Waan ani itti amanuufis nan beeka. Erga waanni keessan tokko ta'e waanni keessan tokkichi waa gochuu hin danda'u maali waaqayyoo hedduun gargaarsa barbaachise. Amma odoo waan ma barbaadan sunitti manii siniin galu duraa siniin galu dideedde. Naa galanatti mika maaliif barbaachisen jedhee bar waaqota biraa maaliif barbaachise tokkicha bichaa ergatee waanni keessan. Waaqa tokkicha qabna nu ammallee. Inni eenyudha? Inni eenyudha? Ayyee miskiinota wallaahi isin amma carraa gaafatuu fi gaafatamoo carraa takkitti qabdan obboleeyyantii addunyaa tana gubbaarratti yoo arra gaafatamtanii deebisuu dadhabdan taate boru mana rabbii gaafatattan gaafa fuuldura saadattan maal deebistan? Mee maal deebistan karoo bichaa naa hima. Sammuu keessan banaa. Nuti wariirraa kan adda taanee fi akka yaannuuf akka waa addaan baasnuuf rabbiin akka dubbannu raba nutti godhee sagalee kana nutti kenneef akka waa addaan baasnuuf sammuu kana kan nu kennu waa addaan baafadhaa. Zim jettanii akka warii waan argitanitti namanina muka baattaniin deebina. Wallaahi warabbii lubbuun tiyyaa akka jirtuun isinii kakadha. Waan tokko isiniin godhu munni isin baattanii deemtan siilii isin baattanii deemtan kun. Na dhageessaa hartaa? Eewa. Jechi amantaan tokko naataa jettee erga deemteen booda amantaa namaa qeequu maaltu si eeyyame? Ani sirraa no qeequun jiru bar. Abbaan jechuudha mukatti amanee sibiilatti amanee wanni fakkadetti amanu. Beeta abbaan erga lubbuu kootii naataa jedhee maaltu si haasofsiisadha? Qeequu hin jiru bar seenuu si gaafataan jira sinii ibsaan jira sirrii miti jedhee barbalee arrabsuu hin jiru wallaahi arrabsuu hin jiru waan sirrii miti. Yoo akkasitti sammuu keessan banaa hin jechaa jira malee ani arrabsaa hin jiru. Iyesuus ilma Maariyaamii immoo hin waaqessinaa ilma namaa waaqessinaa. Iyesuus ilma Gabreelii ta'e wanti si dhibu hin jirudha beektaa. Naataa jettee erga keessaa deemtee maalidha? Santu na dhiba kaa. Okay. Kan musliimaa jechuudha. Dhibaa bar. Rakkoon qabu. Ati jannata na wajjin galtaa? Jannata na wajjin galtaa ani hoggaan du'e yoo rabbi tokkotti walii namanne waliin jannata seenna inshaallah.
Garuu isin shirkii waan biraatti sharraktanii osoo rabbiin tokkicha jiru kan biraa itti amantan seelitti amantan mukatti amantanii jannata isin tarqalattuu jahannam jannata kana kan jedhe rabbiin. seentu qabturraa haadha keetii fi abbaa keetirraa isii galee yoo isaan deeffattee jette uummatatti kan baatee haasa'uu dandeessu beektaa. Kan saadhii samma waan asiin jedhu haasa'eetan waa'ee warra keenyarraa haasaa hin jiru waa'ee warra kiyyaa haasaa hin jiru kiyyaa. Abbaanii mukatti amanee waan fakkaditti amanee waa'ee amantaa itti seentee gadi bu'itoo baradhu. Waa'ee ortodoksii dhiisitoo waa'ee Okay, seenu obsi dubbii naarini gaaffii gaafanna. Sittin ergaan asiisistu ani si gorsaan jira malee amantaa namaa qeeqii ani yaani naan eeyyamusi amantaan kan koo. Waliin dubbisna obsi wangeeluma keessa waliin dubbisna. Ani wangeela kootillee nan barsiisini quraana kan keetis nan barsiisini ani naataa jennaanuun qabadde miti. Amantaa kan koo erga barsiisa maafasi barsiisna reessin barsiisa hin beektu kaa. Siniif sumayyaa jechuudha. Rabbiin walitti na fide ani haala fedhanatti waraansu jammar. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Maalim nu waraanta moo maal goone? Maal goone amantaa keessaa erga deemtanii maalidha? Jabbii akka keessanii kana kan uummata beektaa walitti hidhoo kan walitti naqu. Nuti musliimallee ta'e beenxillee ta'e amantaa kamiinuu biyya keenya keessatti wal kabajeeti kan maatiin jiraatu beektaa. Garuu gantuu akka teessanii kana kan uummata walitti buusee duubatti deebi'u malee namni gaariin hin tuqamudha beektaa. Nama gaariidha kan Ishi hayyee ameen ishi ameen ishi haa ta'u waanuma asitti haa ta'u garuu gaaffii ol gaafannaa obsi amma tasgabbaa'e wangeela irra waliin haasofna. Bakkeetti amantaa kooti irratti machiin duubatti hin deebi'udha si galee. Ishi obsi kaa tasgabbaa'e gaaffii ol gaafannaa wangeeluma keessa waliin dubbisna. Atamma siilii maadamee ofirraa qabdaami. Obsi. Ayitaayyee mindi. Obsaaya. Sitti mul'atu moo? Yohaannis boqonnaa 5 dhaga'i bakka ishee haasoftee hingaa dhaga'i waan asii dubbisu. Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 21 irratti yaa ijoollee waaqota tolfamaa irraa of eegaa jedha. Waaqota tolfamaa irraa of eegaa. Eessaa fiddan kana siilii? Eessaa fiddan muka? Eessaa fiddan kana? Of eegaa jedha. Yaani muka tokkollee waan tokkollee waaqota tolfamaa irraa of eegaa jedha. Eessaa dhufi kun? Kan jedhu kana wangeela finoo garagarchee sitti agarsiisu qoy garagarchee sitti agarsiisa nama. Nan beeka isaati naan dubbistu ani dubbisee bira ga'ee jira. Waaqa tolfamaa kan jedhu. No siifan dubbisitti agarsiisa obsisitti. Gala xaawutiidha malee xaawutiin ni jiru waaqonni tolfamaanii ni jiru. Shuf sitti agarsiisa shuf. Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 21 irratti maal jedha kun? Yaa ijoollee waaqota tolfamaa irraa of eegaa eessaa fiddan ishii masqalii eessaa fiddan siilii kan siilii maaramii siilii yesuusii siilii goorgisii siilii maaloo jettanii eessaa fiddan kan siilii maali waan tokko sii galee siilii maali siilii ati laa eessaa fiddan kinoo waaqa tolfamaa fidina jedhe eessaa fiddan ati lubbu waa'ee siiliitu adda baasteen beektaa Yesuutti amantuu goorgisiitti amantuu goorgisiin abbaa fardaa akkasii. Isini qulqulloota fi ergamtoota fi malaaktota yoo adda baastanii beektan odoo waa'ee amantaa keessanii keessa gadi buutanii beekini waaqa tolfamaatti amantu. Xaawutiin ni jira waaqni tolfamaan ni jira beektaa garuu inni kun maaramiin siilii kana eenyutu boca siilii kana ishee? Siilii kana yoo akkas ta'e nabiyyuu Muhammad jette sun eessaa dhufee kan itti amantan? Ani gaafa ati isaan dhalatan akkuma Yesuus dhalatee isaan dhalatan alayhi salatu wassalam. Kunis ni dhalatan malee kan uumame miti. Okay? Ni uumamte. Eenyu kaaseessin jedhee bari dhalatanii machee mukarraa samiirra bu'an hin jenne bar. Eenyu targeetoo kaase jara kan. Ati koo takka dabde nama dabaa wajjin haasa'uun beektaa? Maamaatu Ini mama tuh agan alle asal berkat. Isi wae kristana wae keessa buutee waan baratteen beekneef amma sasitti koo waa'ee amantaa keetii waa'ee musliimaa kana keessa gadi bu'ii baradhu odoon baratiin achi baate waan ta'eef kana baradhu amantaa kee tajaajilu malee waa'ee amantaa nama biraa hin tuqin. Ani kenna ani gocinaa mee obsa. Gorsa si gorsa era.
ዋው አመንታ ሙስሊማ ከሳ ገዲቡ ይበረዱ ማለ ኦርቶዶክሲ ሙከት ያመኔ ሲቢላ ቀመኔ ታቦታ ሸንተመት ያመኔ ዲበጠመኔ ወንት ሲገልቹ ተቆንጆ ቴኑ namni waa hubatee wal hubachiisuun bareedaadha rakkoon qabu kennaan kiristaanaarraa waan tikkilee isheetti fakkaanne dubbachuun ishee waqa akka ishee waqa sabsheen godhu waan hidhatu tokko nama beeksisuu rakkoon qabu garuu beekumsa irratti waan hundaa itti ta'e bareedaadha sirriitti hubattee nuti yoo maasii ilmi maariyaam saganne maal jechuu akka barbaanne hubatteetu gaafatte immoo irra tolaa taasif galeemti waan sitti waan hubatte tokko haasa'uun ishee rakkoo qaba jedhee yaadaan. Garuu ammas ilmi maariyaam eenyudha seenaa miira keessa jirtaa obsiitoo miitii qabaddi maamaa waan miira keessa nama gashuun qabu tokkoon Kristo ati simboo afaan kee yaasoftu kana miira keessa nama galchanii illallah muhammad rasuulallah ishii miitii qabadhaa anakki keessanii kanneen wajjin haasa'u mannaa jechuudha. Nama sammuu hin qabneedha beektee wajjin haasofta beekta ani kalaas bahuun edda si jamma. Sifaan haasa'uu barbaadde keessan na dubbisi yeshi. Asimaan haasofna rakkoo hin qabu. Arraba immoo maaltu cinaa fidere? Kun eenyummaa kiristaanaa agarsiisa rakkoo takka hin qabu taraa wanti nu dhibe hin jiru alhamdulillah rabbil alamin nuti adaba Anish ክርስትና ላይ ጥያቄ አለሽ እንዴ አንቺ? ፍናን ሲጋፈዱ እስኪ ነጋፈድኝ እስኪ አማርፋናት ናስ አማርፋን ወአበረ ጤፋ አማርፋን ነቀና ዱበቹን ሰፈና ጤፋማ ኦኬ አቴኙ ተመንተ ማል ጀቹ ደኝ ተመንተ ጀቹ ዋንኒከ ኤኙ ዋንኒከ ዋቅንኮ እግዚአብሔር ነው ዋቀቶ አባዳ አባ ኢየሱስ ኢየሱስ ተመለኝ አባ ኢልማ አሽወል ቆርቆሮ ሰዲታ ኩን ቶኮ ሰዲን ነው ኢልሚ ከንጀራም ቃሉ ማለት ነው እግዚአብሔር ቃል ነው ልጁ የተባለው መንፈስ ቅዱስ ደግሞ እስትንፋሱ ነው ይሄን ነገር መነጣጠል አንችልም የእግዚአብሔር ቃልና የእግዚአብሔርን እስትንፋስ እግዚአብሔር ልጅ ጀቹን ኢየሱስ ልማ ማራሚቲ ሚቲ አብ ደግሞ ኡማ ዋሁንዳቲ ረቢ ቶክቻ ኢልሚ ማራሚ ሞ የሳው እንዴት አከመከተስ ሲኪብሳ አመርቱ ዋቅን ቃሉን ቃል በየልለጸለሽ አካላዊ ቃል በማርያም ማህፀን አዳራጋ ማለት እግዚአብሔር ቃል የማርያም ወዱስ ቀባ አዎ የማርያም ቃል ገባ ወያኔ ተነስቶ ትልቁ የማርያም ወዱስ ቀባ ቃል ነው ዋቅን እግዚአብሔር መንፈስ ነው ብለን ነው ምናምን የሆነ የሚዳሰስ ምናምን ነገር ብለን አናምንም እሺ ለምን የማርያም ወዱ መግባቱ አስፈለገ ምክንያቱም በስጋ መገለጥን ስለፈለገ ምክንያቱም እኛን ለማዳን በዛ መልኩ መምጣት ግዴታ ነበረበት ጠይብ ኢየሱስ ሰማይ ላይ የነበረ ጊዜ ልጅ ነበረ ትልቅ ሰው ነበረ ከዛ ደግሞ ንፋስ ሆኖ እናቱ ውስጥ ገባ ነው ልጅ ነበረ እኮ አከሰምት በር እግዚአብሔር ቃል ነው የእግዚአብሔር ቃል ነው እኮ በማርያም ማህፀን ያደረ ቃል ማለት ምንድነው የእግዚአብሔር አካላዊ ቃል ይሄ ምድር ዮሐንስ አንዳንድ ላይ እንደው በመጀመሪያ ቃል ነበር ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበር ቃልም እግዚአብሔር ነበር ይላል አይደለ በዛ ቃል ሁሉም ነገር ተፈጠረ ገብርኤል መጣና ማርያም ወንድ ልጅ ትወልጃለሽ ስሙን አማኑኤል ያለሽ አላት ወንድ ልጅ አላት ወንድ እናንተ የምታመልኩት አሁን ወንድ ነው ታዲያ ነው በወንድ ልጅ ስጋ ስለተገለጠ ነው የያዘው ስጋ የወንድ ልጅ ስለሆነ ገባሽ ከዘላለም የነበረው ቃል በስጋ ሲገለጥ ነው አይደል እንደዛ የተባለ ከዘመናት በፊት ኢየሱስ ማለት የሚባል ስም የለም አይደል ኢየሱስ የሚባለው ሲያሜ ራሱ የመጣው በስጋ ሲገለጥ ነው ገባሽ አይደል ሰው ሁለት ልደት ነው አይደል የምንለው ጸሎተ ለመጀመር ትንት አንዱን ከማርያም ሲወለድ ነው አንደኛውን ደግሞ ከቅድመ ዓለም ከአብ ሲገኝ ለምን አስረዳ ማረኛ የኒያስ ዱበዱ መዮሲ ምጀት ባባ ጥቆሽ ሰገለነ ቢረጅራ አየ ዳንዲ ረንጅራ
ኢፍናን ነጋን ሲሳተው ጅርታ አለው ደህና ነኝ። አከማት አፋን ኦሮሞ ቤክተብቲ ናሚ ደና አላለ አማረፈ ቆነቀና ዱጋዱ በቹ ፋኒምቦ ለማንሳር አፋን እንግሊፈና ወየቱ ማን ነረ ኦልባታቱ afaan Oromootti jijjiirraga waan amaariffa dhage ina dhage saat qotqoo jechuun ko keessa makaati like effectively idea ko explain nama godhuuf akkas afaan Oromoo naa wayya amma ta'e okay asli mokraallo በቃ akkasi ati maal hordofta wanti kam hordofta 72000 ብሩ ክርስቲያን አዳነ ኦርቶዶክስ 77000 ያ ድንቅነሽ ዱፍቴት ድንቅነሽ ወሊን ዱበዳ ዳንድረን ጅራኒ አይሻ አሰላሙ አለይኩም ድንቅነሽ አማርኛ ትችላለች ቅኔ ትዘርፋለች አይ በጣም አሪፍ አማርኛ የሚያወራ ሰው ካገኘ ደስ ይለኛል she can teach እቱቫ አይሻ ቆንጆት አለሽ ድንቅነሽ ሌላ አማርኛ የሚችል ሰው ካለ ደስ ይለኛል። ድንቅነሽ አይ ቲንክ አይመቻት መሰለኝ። ከሷ ጋር ታወራሻለች ኢንሻአላህ ጠብቂያት እንዲያደርግ እሺ ይላ جماعة السلام عليكم. ጅርቱ እስቲ አውሪያት እቺን ወገናችን ኦኬ እሺ እንዴት ነሽ ማን አንቺ ደስታ ናት እንዴ ኤፍናን ነኝ ኤፍናን ሰላም ላንቺ ይሁን እንዴት ነሽ ሰላም ነሽ አልহামዱሊላህ ኦኬ አይ ቲንክ ኬና ጥያቄ ጠይቃ ነው ስንት አብልክ ነው የምታመልከው ነው ጥያቄያችሁ የጥያቄያችሁ ልጅ ስንት ኦኬ ሴና ዋቀዮ ሜቃማ አንቱ ከንጀዱ ማተዱሬን ሳውኬ ኦሮምኛ አቺም እንዴ ችግር የለውም የፈለግሽውን አንቺ ጠይቂኝ እሷ የጠየቀችውን ጥያቄ ነው የነገርኩሽ ኦሮምኛ እችላለሁ ግን ይሄ ሃይማኖቱን የተማርኩት በአማርኛ ስለሆነ ለማብራራት አይቀናኝም ለዛ ነው ኦኬ እሺ ስንት አምላክ ነው እናንተ የምታመልኩት አንድ አምላክ ነው ራሱን በሶስት አካል የገለጠውን አንዱን አምላክ ነው የምናመልከው አንድ አምላክ በአካል ሶስት ማለት ነው እንደዛ የሚል ግን በመጽሐፍ እናገኛለን አዎ መጽሐፍ ላይ እናገኛለን አምላክ በአካል ከአንድ በላይ መሆኑን የምንረዳበት ብዙ ጥቅሶች አሉ ዘፍጥረት ላይ ነው እንፍጠር ይላል እንፍጠር ሰውን በመልካችን እንደ አምሳላችን እንፍጠር ይላል አይደል እዛ ጋር ከአንድ በላይ መሆናቸውን ትረጃለሽ ሌላ ቦታ ላይ ደግሞ ኑ ይላል እዛ ጋር ማየው ዘፍጥረት ነው እንፍጠር ነው አይልም እዛ ጋር ልክ ነሽ እንፍጠር ይላል ሰውን በመልካችን ታዲያ ያኔ ሶስት አህል ማለት እኮ አይቻልም ሶስት አይባል ልክ ነሽ ግን ከአንድ በላይ መሆኑን እንረዳለን አይደለ በጥቅሱ መሰረት ከናወራለን እሺ አውጪ መጽሐፍ ቅዱስ አውጪና እናወራ አለሽ አንቺ ጋር ለመጽሐፍ ቅዱስ ኦሪት ዘፍጥረት 1:26 ላይ እንፍጠር ይላል
ሰው ዛጋ ያ ከአንድ ማለት እኮ ትርጓሜ የለም እኮ እኮ ሌላ ቦታ ላይ ደግሞ ታገኛለሽ። ምን ይላል መሰለሽ? ኦሪት ዘፍጥረት ምዕራፍ 1 ቁጥር 2 ላይ የእግዚአብሔር መንፈስ በውሃ ላይ ሰንፎ ነበር የሚላል አይደለ? አሁን የእግዚአብሔር መንፈስ የተባለው መንፈስ ቅዱስ ነው። አሁን እኔ የፈለኩት ነገር ምን እንደሆነ ታውቃለች? ቃል በቃል ማለት ነው አምላክ አንድ መሆኑና አንድ አምላክ በጌትነታቸው አንድ ለምሳሌ የስላሴ ምስጢር ስታመሰሩ በመለኮት አንድ በአካል 3 አዎ እንደዛ ብላችሁ ነው የምታመልኩት ማለት ነው። እንደዛ ነው ያነበብኩት የምስጢረ ስላሴ ላይ ማለት ነው። እና ያ ቃል ማለት ነው ቃል በቃል መጽሐፍ ቅዱስ ላይ እናገኛለን። የለም እኮ ኦኬ ነው ትምህርቱ ነው ያለው መጽሐፍ ቅዱስ ላይ። አንቺ በፈለግሽው መንገድ አይደለም የተቀመጠው፣ ግን ትምህርቱ አለ እነሱ የጻፉ ላይ ነው አለው እንጂ መጽሐፍ ቅዱስ ላይ ኦልሬዲ ትምህርቱ አለ የለም። እኔ አለ ለምሳሌ እንትን መክፈት ትችላለሽ። ትንቢተ ኢሳያስ ላይ እግዚአብሔር አምላክና መንፈሱ ልከውኛል ይላል አይደለ? ይሄ እኮ በስም ሶስት ማንና ማን ነው የላከው? እዚህ ጋር ሁለት አካል መሆኑ አትርቅጅም ማለት እግዚአብሔር መንፈስ እና እግዚአብሔር አምላክና መንፈሱ ሲል 2% መሆኑን ትረጃለሽ አይደለ? ከጥቅሱ ማን ነው የትኛው አምላክ ነው? አምላክ ላከ የሚበለው ታዲያ ነው ራሱን በሶስት አካል ገለጠ እኮ ነው። በአካል ከአንድ በላይ መሆናቸው እንደዛ የሚል የለም እኮ እንደዛም በጥቅስ እናውራ። ጥቅስ እየሰጠሁሽ ተማሪ ትንቢተ ኢሳያስ ላይ ክፈችና ማየት ትችያለሽ እኮ አምላክ ላከ የሚበለው መጀመሪያ ደረጃ እዛ ጋር ነው። አንዷ አካል ነው። ራሱን በሶስት አካል ገለጠ አይደለ? በስጋ የተገለጠው አንዱ አካል ነው። አንዱ አምላክ ምን አይልማ አንቺ የምትይው እኮ መጽሐፍ አይልም ይላል እኮ። ትምህርቱን እየነገርኩሽ እኮ ነው ማሪ። መጽሐፉን አትከፍችም። እንዴት አድርጌ ላስረዳሽ? እኔ አሁን የለማ እየሰጠሁሽ እኮ ነው። እኔ እሺ በቃ አንድ ደቂቃ ስጭኝና በአካል 3 መሆናቸውን የሚያስረዱ ጥቅሶችን ልጥቀስልሽ። ኦኬ እንደነገርኩሽ ትንቢተ ኢሳያስ ላይ እግዚአብሔር አምላክና መንፈሱ ልከውኛል ይላል አይደለ? ሰው ሁለት ማን ነው እንደዛ የሚለው ያለው? ማን ነው እንደዛ የሚለው? ቃል ነው እንደዛ የሚለው። የትኛው ቃል? ወልድ አምላክ ነው? ራሱ አምላክ ነው ወይስ አይደለም? የመለኮት አንድ አካል ነው ወልድ አይደለም። ድምጽሽ ተቋርጧል ከኔ ጋር። እኛ ግን እግዚአብሔር አለ እሱም እግዚአብሔር አብ እንደሆነ በቆሮንቶስ 6 ስንት ነው እንደዛ ላይ አለ። ሁሉም ይፈቀደ ለኛ አንድ አምላክ አለ ይላል። እግዚአብሔር አብ ነው እሱም ይላል። እሺ እንደዛ እግዚአብሔር አብ ብሎ ቃል በቃል ተናግሯል መጽሐፍ። እግዚአብሔር ወልድ ብሎ አልተናገርም። ለምሳሌ እግዚአብሔር ወልድ ደግሞ የት እንዳለን ያስረዳሻለሁ። ዮሐንስ 1:1 ላይ ትሄጂና በመጀመሪያ ቃል ነበር፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበር፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበር ብሎ ይገልጸዋል። ቃል ምንድነው? ቃል እግዚአብሔር እንደሆነ ቃል እግዚአብሔር ከሆነ ማለት ነው። እዛ ጋር ደግሞ እግዚአብሔር ጋር ነበር እንበለው ማለት ይችላል። እግዚአብሔር አብ፣ እግዚአብሔር ወልድ፣ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ብለን ነው የምንረዳው። አይልም እግዚአብሔር ወልድ እግዚአብሔር መንፈስ የሚባል ነገር አይደለም። በመጀመሪያ ቃል ወልድ የምንለው ቃሉ ነው። ገብቶሻል አይደለ? እግዚአብሔር ልጅ የተባለው የእግዚአብሔር ቃል ነው። የእግዚአብሔር ቃል ነው ይላል እኮ መጽሐፍ ራሱ የእግዚአብሔር ቃል ነው። አናት ማሪ መጽሐፍ ቅዱስም እግዚአብሔርን በለው። ታዲያ እንትን እናድርገው። በእውቀት ብናወራ በጥቅስ እናወራ አይሻልም? ዝም ብሎ እኮ አሁን እኛ ቃልን እግዚአብሔር ስንል ከራሳችን ሳይሆን ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ ነው። ቃል ነው የእግዚአብሔር ክንድ፣ የእግዚአብሔር ልጅ፣ የእግዚአብሔር ቃል ተብሎ የተገለጠው ወልድም ተብሎ አልገባሽ አይደለ? ሰው ያ ወልድ ምን እንደሆነ መጽሐፍ ቅዱስ እግዚአብሔር ብሎ ያስቀምጠዋል። ያ ቃል በዛ ቃል ሁሉም ነገር ቆይ ላስረዳሽ አንድ ደቂቃ ስጭኝና በመጀመሪያ ቃል ነበር ሲል ሲጀመርም ከመጀመሪያ ጀምሮ ቃል እንደነበረ ነው። የሆነ ጊዜ ላይ ኤግዚስት ያደረገ ነገር ሳይሆን ከጥንት ጀምሮ ያለና የነበረ መሆኑን ትረጃለች።
ቃል ነበር፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበር፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበር ይላል አይደለ? ከዛ በዛ ቃል ሁሉም ነገር እንደተፈጠሩ ደግሞ ይገልጻል። 3 ላይ ዮሐንስ 3 ላይ ማለት ነው። ከዛ ዝቅ ብለሽ ያ ቃል በስጋ እንደተገለጠ ጸጋና እውነት ተሞልቶ እንደዛ ነው የምለው 14 ላይ ቃልም ስጋ ሆነ ጸጋና እውነትን ተሞልቶ በእኛ አደረ ይላል አይደለ? እኔ የምለው ለምሳሌ አይል ማለት ነው። አሁን እኔ ማለት የፈለኩት እግዚአብሔር አብ ብሎ ተጽፏል። እግዚአብሔር አብ ለኛ ግን እግዚአብሔር አብ፣ እግዚአብሔር ወልድ፣ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አለ አይልም። ለኛ ግን ሁሉም የፈጠረ እግዚአብሔር አንድ አለ፣ እሱም እግዚአብሔር አብ ነው ይላል። በምንድን ነው የፈጠረው? እግዚአብሔር አብ በምንድን ነው የፈጠረው? በቃሉ አይደለ? በቃሉ ነው። በቃ ቃሉን እኮ ነው ልጁ የምንለው ሌላ ነገር አይደለም። ያ የፈጠረበት እግዚአብሔር አብ የወጣ ቃል ነው ወይስ ከእግዚአብሔር ጋር ዘንድ የነበረ ነው? እግዚአብሔር ሰማይና ምድር የፈጠረ እሺ፣ ከእግዚአብሔር ወጣ ስንል እኛ የእግዚአብሔር ልጅ ብለን እንጠቀማለን ለቃላት። ገባሽ አይደለ? ግን ከጥንት ጀምሮ በእግዚአብሔር ዘንድ የነበረ ነው ቃል። ገባሽ አይደለ? አሁን ማለት ነው ለምሳሌ ዮሐንስ 1 ላይ 3 ላይ ማለት ነው ሁሉም በሱ ሆነ ይላል አይደል? የሆነና ያልሆነ ሁሉ ካለሱ ያሆነ ነገር የለም ነው የሚለው 3 ላይ ማለት ነው። እና ነው ቃሉ ከእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ ይላል እዛ ዮሐንስ ላይ። ቃሉ በእግዚአብሔር ዘንድ እንደነበረ ያ ቃል እግዚአብሔር ዘንድ እዛ ጋር ይናገራል። ዮሐንስ ምንድነው አለ 3 ይላል የሆነ ሁሉ በሱ ሆነ ይላል። አንቺ ይላል ያን መጀመሪያ ቆይ ይቅርታ አድርጉልኝ ግን ቃል ስጋ ሆነ የሚለውን ፓርት እንትን አላላችሁም፣ አላስገባችሁም። ቃል ስጋ ሆነ ጸጋና እውነቱን ተሞልቶ በእኛ አደረ ይላል አይደለ? 14 ላይ ነው እሱ ይላል። እሱ እንሄዳልበታለን። ቆይ ኦኬ፣ ይሄ ቃል እንዴትና የት እንደነበረ ሲናገር ራሱ በእግዚአብሔር ዘንድ እንደነበረ ይናገራል አይደለ? መጽሐፉ ኢቨን ፊልጵስዩስ ላይ ደስፋየስ ቋልሽ እግዚአብሔር አብ ሰማይና ምድር የፈጠረ በቃሉ ነው አልሹ። እንሄድበታለን። እግዚአብሔር አብ ያ ቃል እግዚአብሔር ዘንድ የነበረ ቃል ነው ሰማይና ምድር የፈጠረ ወይስ ከእግዚአብሔር አፍ የወጣ ቃል ነው? ሰማይና ምድር የፈጠረ ዘንድ የነበረ ነው። ወጣ የምንለው ለቃላቱ ነው እንጂ በእግዚአብሔር ዘንድ የነበረ ነው። እሱን የሚገልጸው መጽሐፉ ነው። ኢቨን ፊልጵስዩስ ላይ ሄደሽ ካየሽ 2:6 ላይ እሱ በእግዚአብሔር መልክ ሲኖር ሳለ የባሪያ መልክ ያዘ ይላል አይደለ? በስጋ ሲገለጥ አንቺ በእጅሽ ላይ ኦኬ፣ ስልኬ ላይ ነው አለኝ። ግን ስልኬ ላይ ነው ከወጣ አይሰማም። ችግር የለም። እኔ ደግሞ እዛ ጋር እግዚአብሔር ዘንድ ነበረ ነው ቃሉ። እኔ ግን ከእግዚአብሔር ዘንድ የነበረ ቃል ሰማይና ምድር አልፈጠረም። ምንድነው ከእግዚአብሔር አፍ የወጣ ቃል ነው። እዚህ ጋር የወጣም ብሎ ይጠቀመዋል ቃሉ። ልክ ነሽ እኮ የወጣም ብሎ ይጠቀመዋል። መዝሙረ ዳዊት ተረጂ መዝሙረ ዳዊት ቆይ ላሳይሽ እስቲ ክፈቺ። መዝሙረ ዳዊት 3:6 ላይ ምን ይላል? እስቲ አንብቤ። ኦኬ አንብቤ ልምጣ። እያሰጣኝ ቁጥር ስንት ነው ያልሽ? ማረኝ። መዝሙረ ዳዊት 33:6 ነው። 33:6 ነው። ijoolleen keenya firii afaan oromoo jechaa jirtanii qo'a irra deemna. Xinuma wajjin dubbadhe irra deemna. Afaan arabaa dubbachaa jirra moo? አይ ብዙ እዚህ ያሉ ልጆች አማርኛ አይችሉም። ለዛ ነው እንጂ ለሌላ ነገር አይደለም፣ ወይ ደግሞ ለፖለቲካ አይደለም። ወአለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ድንገናሽ ጅርቶ እንደከሰ ነው። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ማልጋ እሺ ናፋን ኦሮሞና ጌሲነቲ በካቴ ተፋን ኦሮሞን ዱበዱ ሺና ማለፋ ዱበት ተከስቲ ደገፈና ነው ትልደ ወላሂ
Okay, rakkoon qabu amma ishiin kan jechaa jirtu macaafa biraa hin qaba barbeekatiifan hin baasin keessa garagarte malee. Ilaala yoo inni ishiin kan jechaa jirtu na guddistanii warri monitaara isinitti na argisiisa viidiyoo waase. Ishiin kan jechaa jirtu Isgaaberaabin kan samaa fi dachee faxxaree sagalicha Yohaannisii kana itti la waasiniif hin baasa. Yohaannis bira kan tureetti macaafni immoo isaafaa waaqayyoo keessaa ba'een jedha qo'aasumarraa deemna. Achi garagareera miti. Lacheen isiniif hin dubbisaa. Amaariffaan isa barbaadan hin baataafi. Waan ishiin jettuu fi waan macaafni jedhu gargari. Ilaalama waan achi dubbattee argatteef as deebi'uu didee jechuudha. Bantiin waaqayyoo dubbii waaqayyootii jedhee warrateetti wanti bantiiwwan waaqayyoo keessatti argamanii hafuura afaan isaa keessaa ba'uun hojjetaman. Maal hafuura isa keessaa ba'uun. Ishiin immoo maal jettee kan waaqayyoon bira ture sanaa jette noo achi nana kana fideef jechuudha. Waaqayyo Yohaannis maal jedhee Ifama. Gaaffii siin hubanne ati gaaffii siin hubanne. Gaaffii gaafachaan jiru bara. Hafuurri sun uumaadha moo uumamaadha? Kennaa dhiifama wajjiniin Amma fakkeenyaaf hafuurri kan biraatiin an dhufaa nagalchishi moonii ganni kan jedhu nagalchishi kanaan irra taa'uu hin danda'u ishee. Alaa ምንድን ነው የምለው እዚህ ጋር ishiin kan jettu wanti hundinuu ismaatiin ta'ee waa ta'e keessaa isaatiin malee kan ta'e hin jiruudha. Waxxaachi እንደ አዎ እንኳን ወጣሽ እውነቱን ከተረዳሽ በጣም ቆንጆ ነው። ዋን ኡግቻ በርቴፍ ባየ ገለቶሚ ምክንያቱም ሰማይ ደጀን ካኑማሜ አፉ ሰገሌ ዋቀዮ ሰዋቀዮ ብረቱ ለሰናኑ ሶን ታኔ አፉራ ዋቀዮ ኬሳ በየኒድ kan dubbate immoo faarsaa daawut 33 lakkoofsa 6 dubbata jechuudha. Akkasana yaani nabuusanii maaloodha jechuudha. Akkasanatti deebii kenninaaniif dhabdee baate jechuudha argannaan. Akkasana isin galee Iyyasuus koo dubbadhu mee'ati? Eenyu almoo? Ati maal jetta? Kiristaanaatis? Hafuurri sun uumamaadha moo uumaadha jechaa jirtaati? Ayidallam dubbiin keenya sigaleera ishiin kan jette sagaleedhaan wanti hundinuu uumame sagalee waaqayyo bira ture sanaan isa Yohaannis irra jiru sanaan. Ati akkas jettee namantaa? Qaamni sun eeyyeen sagalees qaba hafuuras qaba. Hafuurri sun immoo hafuura qaamaadha. Hafuura qaamaadha. Sagaleen sun jechuudha. Hafuurri sunis hafuura qaamaadha. Sagaleen sunis qaamaadha. Sagalee saniin dacheen uumame jettee namantaa hin jedhe baran. Eekaa. Dacheef samii. Isaaf haa waaqayyo keessaa bahee kan waaqayyo bira ture hin bahe. Maal jettee? Gaaffii irra naa deebi'ime. Ayyee qosiifin sitti argisiisa qoy. Macaafa bira qabna baanna faarfannaa daawwitii 33 lakkoofsa 6 banadhu. Okay. 33 lakkoofsa 6. Mana koppii liinkii goraa akka kennaa baasuudhaaf natti fakkaate. Sarchi gochaan jirra garuu naa dhufaa hin jiru. 36 miti. Natu si baasa. Kuno dubbisi yookiin Amaariffaan yoo barbaade si baasuu nan danda'a. Bantii waaqa mime. Bantiiwwan waaqaa dubbii waaqayyootiin bantiiwwan waaqaa dubbii waaqayyootiin wanti bantiiwwan waaqaa keessa mul'achaa hin jiru. Bantiiwwan waaqaa keessatti jedhamu. Okay. Osoo kitaabatti hin deebi'in dinqina shikoy. Maaltu walitti fide amma waan kana? Obboleessoo dhaga'ame Amaariffi isaa kun maal jedha maqaan?
Kun Maqaan kee maa inni kun? waan asirratti dubbachaa jiru dhugaa barbaacha maroo ta'eef dubbisuus nan dandeessaa. Maqaan eenyu akka jedhu hin beekta. Dubbis rakkoon qabu. Afaan baay'ee baruun bee rakkoon qabu. Siyaasa Hafuura keessa. eenyu tuume? Hafuura kana eenyu tuume meesha? No. Sagaleen kun dhagahamu? Ka uumame miti. Uumamaa miti hafuurri. ቃል ነበረ ቃሉ መዝጋብር ጋር ነበረ ምናምን ከንጀረው ማይኒ ኩኒ በሪ ጀቻማ በር Maaltu jechama godha? Maaltu jechama taasisa? Waan si gaafadhu laa sii galee Nagaafadhu. maqaa abbaa maqaa ilmaa hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko jettuumi Eeka. abbaan eenyume Abbaan abbaadha ka. natti Abbaa kan jedhamee ibsame sun. maqaan eenyu abbaan eenyu Abbaadha maqaan. Abbaadha maqaan. Iyyesuus eenyushi Ilma. isa Iyyesuus dhalche sana Abbaan moo? moo isa Iyyesuus uume san kam jedhamee Yesuus ayyaa sinuu mamne sin jedhe be. Sinuu mamne. inuu meeree inuu mamne eenyu Ilma jedhama. ilma jedham goobas wallahi goobasiidha Ilma sagalee isaantu ilma ta'e miti. Ilma jedhama. Yesuus ilma jedhama. ilma Abbaanis jira. obsika ilma maaramiiti mi Of course ilma maaramiiti. Samiirraa gadi bu'ee. ilma maaramii maal waaqasi tareeti ilmi bar Kan hin tilmaamamne tilmaamame kan hin qabamne kan halkaa qabame akka nama tokkotti kan laakkaame ilma maaram ta'eeti. ilma maaramii maal waaqasi ture ishee Ilma maariyaami abbaan isaa eenyu? si gaafateetu jechaa jira amma maannaan jettee kaate ilma maaramii jettee ilma maaramii Ilma maariyaamiidha bareeyyeen ilma maariyaami kan ta'e akkamitti kan jedhu adoo na gaafatte gaarii ture sila. maaliif ilma waaqesitaa radhiis akkamitti miti amma akkamittiin dhalate kakalas maaramiin deessee maan rabbi waan fedhe gochuu danda'a fedhe abbaa fedhe ilmarraa fedhe waan fedherraa nama uuma fedhe immoo biyya irraas nama uuma akka adamuumetti maaliif ilma maaramii waaqesitu No akkasii miti. akkamitti dhiira akka keetii waaqesita siin jedhe bar Dhiira kan dhalate suni kan nuuf ife nama ta'ee ilma dhiiraa ta'ee kan nuuf ife malee. Wandi litti wal jaalleessamuun Amaanuweel Chaaldesh jedheen Gabriel wandi litti dhiira akka keetii በትክክል እኮ ወንድ ልጅ ሆነ እኮ ወንድ ልጅ ሆኖ የተገለጠልን እኮ ቃሉ ነው። አካላዊ ቃል ወንድ ልጅ ሆኖ ቃል የተገለጠልን ማለት ምናምን የሚለው የለም ያለው ወንድ ልጅ ነው ከላስ ቃል ስጋ ሆነ የሚለውን አሁን አላነበብኩትም እያልሽ ነው? ዮሐንስ ላይ ያለው ኤሰቲ ኢየሱስን ነከዳዳ ዮሐንስ በቆና ዮሐንስ እንድብኝ ዮሐንስ በቆና ተኮ ገብርኤልን ኢልማ ሰን ዋቀሳ ጀደ ዱፌ ኢልምን ዳላታ ጀደ ከላስ ኢልምን ዳላቴ ኢየሱስ ዳላቴ ገሩሞ ዋቀሳ ከን ጀደ እንጅሩ አማኑኤል ጀቹ ማል ጀቹዳ ኦኬ ኢልማ ዋቃ ታውሳ ነማንታ ilma waaqa ta'uu nuti hundi keenya ilma waaqati rabbiin nuume subhaanahu wa ta'ala እስላሙማ ሀራ እስላማ ምት በቃት አት ሀራ እስላማ ምት ከፈርቴርታ አት ከፈርቴርታ ሀራ እስላማ ምት አት ኦፊን ኢልማ ዋቃ ዮ ታሲፍቴ ሀራ ከፈርቴርታ እስላማ ምት ኑሱ nu hundi keenya yoo rabbu mannuume akkuma ካፍራ አት አማ ከፈርቴርታ ማሊፍ ሴታ ኢልማ ዋቃዮ ኢልማ አላህ ታው እንደንደሱ sin kaafirota nu labbitti ማል ጀታ ድንቅነሽ ማል ጀታ ከፈርቴ ሞን ከፈሬ አማ ከፈርቴ ሞን ከፈሬ እሺ ሙጫ akka macaafaatti ilmaan waaqayyoo kan jedhaman maal warra maal godhanidha. ድንቅነሽ ከፈርቴ ሞን ከፈሬ አማ ሙጫ dhaggeeffadhuuni warri waan gaarii godhan hundinuu ilmaan waaqayyooti jedha tokko jedhe. Quraani keessan isin ilma waaqayyooti moo? Wangeela si barsiisaa jirti bar. No, nuti hundi ilma waaqayyooti jette. Ishiin Kiristoos ilma waaqa. Si barsiisaa jirti bar akka wangeelatti si barsiisaa jirti. Nagaafachaa jirti. Wajjin kaa gobazi dhaggeeffadhu kan naamusaan haasa'e gobaz. Maal seetan hinaariin nagaafachaa jirti anis deebisaa jiraamti. Isheen immoo maal jette nuti hunduu ilma waaqayyooti jette. Akka wangeelatti sitti himtee beektu. Anam jedhe maal jedheen gaafadhe seeta.
Wannan jedheen beeki ati ofiin ilma waaqayyoo ta'uu keetiin amanta jennaan eekaa jette hin jenne moo? Dhaggeeffadhu. Akka wangeelatti ilmaan waaqayyoo warri jedhamanii warra maal godhanidha. Warra waaqayyootti amananidha. Eessatti akka jedha warri waan gaarii godhan ilmaan waaqayyooti. Iyyasuus warra hafuura qulqulluutiin gaggeeffamanis ilmaan waaqayyooti. Iyyasuus immoo wangeela Luqaas boqonnaa 4 irratti hafuura qulqulluudhaan lafa onaatti ni gaggeeffamee jedha. Kanaaf ilma waaqayyoo jedhamuu hin danda'a. Dhimmi Yesuus fannifameef maal akka ta'e beektaa? Dhimma Yesuus fannoo irra oolee ofiin ilma waaqayyooti. An mootii Ayihudootaati. An mootii addunyaati. Maroo jedhee fi dhimma saniif fannifame Yesuus Kiristoos. Yesuus ilma waaqayyoo ta'e namanta. Inni baraan ilma waaqayyoo ofiin hin jenne sintuutti godhe malee. Egalee. Kanaafuu Yesuus ilma waaqayyoo ta'e namanta hin jedhe barca akka Yesuus hin jenne. Yesuus ilma waaqayyoo hin jenne. Yesuus laal dhaggeeffadhu si'ati ilma waaqayyoo yoo taate dhagaa kana daabboo godhe jedhee seeqa. Jedheera. Yesuus ilma waaqayyoo yoo ta'e dhagaa sana fa daabboo godhate. Yesuus gaafa qaraanii irratti fannifametti akka barsiisa kiristaana ta'e. Yesuus maal jedhee deebise? Dhaggeeffadhu ammallee. Yesuus maal jedhee deebise? Dhaggeeffadhu lulsittane maatii. Gaafa akka dhimmi fannifameef dhimma sanii Yesuus immoo gaaffii sanaaf. Dhaggeeffadhu. Dinqu maal jedhee deebise Yesuus? Dhaggeeffadhu. Dhagaa kana daabboo godhe yoo jedhamu የሰው ልጅ ለእንጀራ ብቻ አይኖርም jedheen inni እሱ ራሱ ሰው መሆኑ ከዛ ani ilma waaqayyoo marroon taanee fi dhagaa kana daabboo gochuu hin danda'u jedhe ilma namaa ta'uutti mechumaan ani ilma namaa bakka barsiisaadha ka barsiisaadha ka dhaggeeffadhu ka akka jedheen ammallee ati ilma kitaaba irratti barreeffameera jedhee kiristaanonni moosa kana akka kanatti ibsanii beektaa ilma waaqayyoo erga ta'e sila akkasin godha jennaani otommaa sana godhe seexanaaf ajajameera jedhanii naa deebisan okkee amma sinan gaafadhe gaafa fannifamee fannoo irra jiru sana ati dhuguma ilma waaqayyoo yoo taate mee fannoo irraa bu'inus ilaallee tamannaa jedhanii si baasau barbaadde አንተ እውነት የእግዚአብሔር ልጅ ከሆንክ ከመስቀሉ ውረድና እኛ ማየትም እናነበታለን jedhanii otoo ilma waaqayyoo ta'e ni bu'atu ኦኬ kanaaf yesuus ilma waaqayyoo ofiin hin jenne sigalee ofiin hin jenne inni maaliif dhufe dhimmi inni dhufeefuube dhimmi inni dhufeef abbaa fi nu araarsuudhaaf miti maal araarsabbo maal gootanii araarsa kan cubbuu addaami nutti dhufe sana kan waaqayyoo irraa gargar baane turre sana tokko nu gochuuf miti maaltu gargar sin baase waaqayyo yesuus waaqayyo tanii tamanta waaqayyo kamiin tokko sin taasisame ana wanti cubbuu addaamidha cubbuu addaamiti ka የሚገርምና ገርማል መጫምኒ ማል ጀዳ cubbuu abbaa ilmi ittiin gaafatamu jedhu bazawee gara kanatti waggaa deebinuሞ gara kanatti ምንም ነው አይገርመው እኮ እውነት እነምለው አዳሚ ፊዋን በእውነት በርሲሰ ክርስቲያና ኬሰ ዋን ብራሚት ኢየሱስ ሰው ሆነ ምናምን እንኩን በቱመን እንዲንቋን የሮ አዳሚ ፊዋን ሴራ ሰነ ጻብሳኒ ባለሰኛ ታኒ ኢሳን ከን አባሬ ኢየሱስ ይሞ ኢየሱስ ሚት ከነና ዴብሲኔ አባዳ ኢየሱስ ይቤን ነባራ ዋቀባቱ አባሬ of course amana dufte ክርስቲያናን ይሞ ኢየሱስ ዋቀን ቱሬ ካየሮሰን waaqa ture waaqa ilma ture sagalee waaqaa ture abbaan kan of yabaadha